Calaqqistuu akka urjii faayamtu koo waamara. Milkeessituu wabii egeree guca kaayyoo guca karaa. Miidhagduu koo akka lootii eessituu jiruu kootii. Utuun joruu waa'ee keetii silaa kufeessiiwwan cabaa. Tulluu caalaa keessa kootii ijaarratti siidaa jabaa. Jiruu lafaa mitis rakkoo waa'ee keetii naan kaneelu. Siin alatti jireenyi koo natti hin tolu naan kajeelu. Ciisuu rafusuma yaada kee nan bu'ee ba'a. Ati fudhe sin araada yoon si argin guutuu ta'a. Na hawwatti dhaabbii toltee qalbiin kun si faana joora. Ganama guyyaa gurgalaa yaada keessa immoo koofsoora. Si dhuunfate jireenya koo gola jiru kooti seentee natta isaas ta'e yeroo hundumaa qalbii koo fuuldura deemtee siifan joore siin jaawwaree yaadannoo siif gaarallee sammuun tukaadha simboo oftaatu koo yaa jalallee. Jaalalli kee na dhamaasee guyyaa farkan na kakaasee ciisuu rafuunaan jeeqamaa nan dhukadhi sin beekamaa dhibeen qabuun waan aadaa harkan guyyaa suma yaada gaara abdachaa siifan ba'ee jaalala kee fannama'e. Gammoojjii fi baddaa keessaa laftin siif hin deemne eessaa yaadaaf yaaddoon sammuu of tooree jaawwaraan kee siifan joore. Galaana yaadatiin sokkee nagaa fi boqonnaa of dorkee siif jechadha dhiphachuun koo yaada kuusee waa'ee keetii kana yaadu baasee buusee waasaan beeku gara keetti na harkisa waatu miidhagduu koo filatamtuu haadha naatoo jaalala kee liqimfamee gatantara qalbii kootii of biraas dabuun fedhuu attanaaf abdii kootii tulluu fi galaana kuttee dhiphuu yaada keen qaariyaa utuman waa'ee kee yaaduu laftiyyuu dhiyee bari'a. Si dhabee olee buluu jiru koof waa namaadha. Gubaa jaalala keetiin keessi koo waadamaadha. Jechoonni jaalala kee keessa kootti tarra'a. Waan kamiin iyyuu miti si argachuun narra'a. Faana kee dha'een dhufaa karaa kamirra baatee galaana jaalala kee algibsee na nyaate. Akka ilaalcha kiyyaatti simboon kee duuba caatti hin millattu waan biraa ijji koos malaatti. Yaadni koo tabsaadha sinna facaasi qalbii kennaa koo gatii qaalii sinna badhaasi rabbii. Ija koo duraan baddu si yaadammaa amma mi'aan jaalala keetii na caala na didammaa. Sin kan yaadee dhiphatu kunoo joraan kee ana akkamiin dagadhuree urgaaf olii keessanaa. Afumamtee faaya koo waan hundumaan badhaatee onneen koo qabaa malee kunoo siif harka laatee hawwattuu qalbii kootii miidhagduu waan hundumaa dhuunfattuu miira kootii filannoo koo nafsumaa situ qalbii na fuudhee tamsaadha yaadni koo hedduu sitti marmaaree hin mul'atu faanni koo na dhowwateetu obsaa yaada keetu na jeeqaa ashii safuu guddattee sabboontuun tala beekaa kan hundi sirraa tolu yoo deemtu yoo dhaabbattu yoo teessu yoo dubbattu ilkaan kee adiisanii yoo kolfitu qasaatee siif simboo kee dabalaa dhugaanaatti maraatee jaalalli kee naraasnaa siif kanan jiru ani maamna laaltu millattee ija kee boorusanii. Gaafa argeessi hubatu kan si hawwu martiyyuu ejjeta faana keetiin kan miidhagu laftiyyuu isa dalgasi ilaalu sirraa qabu jahamaa kan bareeddee mul'attu akka biiftuu ganamaa akka fakkaatan qabu namaa garuu harkisaa miidhaginni qaama kee qalbii namaa harkisaa babbareeddee miidhagdee yoo tallaalaa mul'attu isa waan si ilaalte irratti aadaa keetiin mul'attu ija isaa sirra dhaabee qalbii namaa rarra'a kan si argu hundiyyuu yaada isaa si rarra'a. Yoo ilaalu qarree gamaa situ ifaa ilaalaa ogeetti sanyii namaa iftuu bifa jaalalaa qeeduudhaaf safuu guddisa warra beekaa sabboon tokko oromtitti naaf kottaa si eegaa.